Dawat otoromia media network, oduka kababo iroka na asini timan sra isobatim. Kabo oromia wollo karra koreti harra gana mahumni adamo tumana no amara oromo tamagala hata ayerra bakata nidi majiran kokola atake sabu sunat jesu matinan necha kabasanim. Baini namo taro kutamani afur yotau, sadi batalo mati duani jerom, dubartin takamo doa fi jirenya jeddo jerti jadame ti jeram. Dula kenda humna damo tumana no amara tin hawasa kul kulura tira wat majirun gaga amne lupo fi kabenya hada kabakan jero yotau, refi namo ta guyo ta sadan terpan aje famani dan dira kah jero maden. Nan necara oromia media network ti himani ti jerom. Hal kan damo saat sadi wala karra jal kabe warani motu ma ora lefi ti ota kuda sadetin ambulans inda balamun gara magala kamise ti terpani jero dame ti jram menester etisa biya ajje cha da bisa jere na ne charate command posti labsu isa ebsu yu ajje cha no mata oromo ratti hufe jirachun ebsamati jram walla galita qellem walla gafi walla gabaha ke satti hidan homno ta tika motu ma ethiopia te rawa ta ma jero cheme etifu ma denga ba sane ti jrom kodina walla galita ana la ta sibu magala gori irra Kafa ebla kuda shandar gakon kada san bato jada muk aba meyo hidamu kanu mahor dofun harta gada mah ebla diktema para kuma lama diktem ito kodu fani apa esa sam bato kombi humnoni mot huma warana mot huma wajin taun fuda ni hidemu mati hidam tota or me amiri ane tor keti hemani ti jrom odu mo alfa katu godi na wala galita ana boji derma jiti warani mot huma ethiopia mak asa keti insa warana bele suma or motin kara spop bafa me na mot hana gahedo kam sun mana hidat hidara jra cuma den or me amiri ane tor keti hemani ti jrom hedam tonni boji derma jiti erga hidamani wagato kofi jota la kaman mana murti ti hindi ane kan jran maden motum mana mot hana gaya mak ah adda bele suma or mo shane wajin hidatak abdan jenun hede mana hidake sati dera jra cohep sane ti jrom Odua gababo bratin derga go Muhammad Dekso erga humna tika motum matin wajra polisi ana lama fama gala jimma fulra Utamun achi buten sa dabam si fame torpan sa ritaus an gamati esa kajru arko hin dende ye jaran mati nisam. Komisioni merkana moma Ethiopia kan dame jimatis horto fature kan jaran mati hatau malehan gamati kabataman Muhammad hala akami kesa akajru baro hin dende ye jaran. Kampi polisi humna da oromia kan magala jimati harga muke sa tihid ame jira ode fanno jadun alati mati ni jan arge ache jira cuisa huan timir kana hen jiru jadera opulesi Muhammad dek sobel pelan oromia media ane tor kedo pesem yero amam oromia bako teh duti humno ni warana namo teh hidaman itu anna sera jala jiran mana hida rabasun ache sa wan jiran if nutis baye ya dof ne jira jade jira mati nukunim komisionin merkana muma Ethiopia kan dame jimati spil pele imma kana wai tagafa neti kama dimi ilalo hunda tit ala barre sine dar gaggon kun esa akajru gafa cha turus han gamati ifatti debi no filla tabne jidani ci jrom Billboardin gamesa siyasa Ethiopia Jawar akka hida bahu gafatu Amerika kutabul chinsa Minneapolis dandi gudda highway sagal tami afur chadamu irrati dabbatun epifame chichram. Billboardi kana kan tabe dada tota oromo Amerika kutabul chinsa Minnesota yokan oromiat no jiratan gare shamsia hope fud chadamu yotaw baka billboardi chete dabbate dandi magalam akka Chicago Michigan fi magalota Amerika gurkuddo bro wal kunnam sisan erra chadame chichram. Billboardin yokan banarin gudan sura Jawar Muhammad alaba double summa oromo barrefama afan inglesi fi Jawar Muhammad yokan Jawar Muhammad gadi hadi famu bring him home kara mana isati hade bu free all political prisoners in Ethiopia edam tonni siyasa Ethiopia gadi hadi faman jedu hammate dabatem billboardin kun ijato kof kantro yoto ilalche siyasa qofa fedam tota siyasa pada fama nobeli nagenya doktor Abiy Ahmed Ali tin Ethiopia kaysati hidaman lamilen America akahubatan ties of kan dabat Tela chalame chichram. Bahoromia magalo ta gara gara kesa ti dabalo ni motu ma warana wali nta unna mota der kaman karti filan no akka fuda tan der kisi sofi yala nis hawas ni karti filan no nama dun fa huwara kaya nyuma kenya tau hen dan dau je chun karti kana fuda chu akka di dan maten nan ne charra oromia media ne tor kif gaba sani ti jrom ana dre ta yara dabala ti magalo ta akka awadai harar kombol cham pabele dre dawa haromaya dan gago langge kulubi baroda dari fi kopo fa kesa tim Umani kardi flanof da chudi dani jirum
jedha maddi kenya baha oromiyarra oromiya media network balbalan dubbisen aradale gandota baadiyaa naanno magaalota kanneeni tokko tokkorraa kanafe namoonni diddaargi sanii jiraachuu kan himan madden kenya magaalota kanneen keessatti waraanni mootummaa esinto ummata kakaase jedhanii qeero dorsaa jiraachuu dubbatum. Lola saba oromo wallo fi humna adda mootummaa naannoo amaaraa jidduutti dhuma torbee darbee adeemsifeen lubbuun namoota 18 darbuu fi 53 ol madaa'u dhaabbanni oduu Reuters bulchaa aanaa jillee dhumuu gabaabeeffachuun gabaaseeti jira. Walitti bu'iinsa saboota gurguddoo Itoophiyaa oromoo fi amaaraa jidduutti dhiyeenya mudateen lubbuu namaa fi qabeenyaa irra miidhaan gahee kan jedhu gabaasni Reuters mata duree walitti bu'iinsa oromoo fi amaaraa lubbuu namoota 18 galaafate jedhu kanaan siyaasaa fi walitti bu'iinsa sabummaa rakkoo guddaa muummicha ministeeraa Itoophiyaati jedhe. Godina shawaa kaabaatti bulchaa aanaa qe'oot Eliyaas Ababaa yaada Reutersiif kenneen lolli adeemsifamaa jiru adda bilisummaa oromoo fi humna addaa mootummaa amaaraa wajjin yoo jedhu dubbi himaan waraana bilisummaa oromoo obbo Odaa Tarbii yaada dhaabbata oduu Reutersiif kanaaf kennaniin mootummaan naannoo amaaraa adda bilisummaa oromoo lolaa jira jechuun uummata walloo irratti duguuggaa sanyii raawwataa jira jechuun himate. Oduu xumuraatiin Arsii Lixaanaa gadab hasaasaa ganda qonnaan bulaa buchoo jedhamuun waamamutti sababa kaardii filannoo dirqiin fudhadhaa jedhuun kaarreen bilisiginnaa jiraattota dorsaa jiraachuun himame. Jiraattota keessaa namni OMN odeessa kenne tokko akka jedhutti nama kaardii filannoo fudhachuu didee atis shaneedha jechuun dargaggoota baay'ee adamsanii mana hidhaatti guuraa akka jiran himeeti jira. Jiraattota ganda kanaatiin kaardii filannoo fudhattan malee tajaajila akka zayita, xaa'oo fi sukkaaraa isiniif laatamu jechuun kaadreen bilisiginnaa dirqisiisanii kaardii filannoo uummatatti laataa jiran jedhee jira maddi keenna asaasa irraa bilbilaan dubbisne. Akka seera Itoophiyaatti namni tokko akkuma filachuuf mirga qabu filannoo sanarratti hirmaatuu dhiisuufis mirga guutuu akka qabu heeraan tumameeti jira. Gochi murna humnaan biyya bulchaa jiru garuu faalla seera kana ta'ee itti fufeeti jira. Tole kabajamtoota daawwattoota keenya oduun gaggabaaboo ammaa daawwattoota Oromiyaa Miidiyaa Neetwork oduu gaggabaaboo yeroo kanaa isinitti maansiraa'e sabaati. Kaaba Oromiyaa Walloo karra qoreetti har'a ganama humni addaa mootummaa naannoo Amaaraa Oromoota magaalaa Haxaayyee irraa baqatanii deemaa jiran konkolaataa keessaa bosona ajjeesuu maddeen naannicha gabaasanii. Baay'inni namoota rukutamanii 4 yoo ta'u 3 battalumatti du'anii jiru. Dubartiin takka immoo du'aa fi jireenya jidduu jirti jedhameeti jira. Duula qindaa humna addaa mootummaa naannoo Amaaraatiin hawaasa qulqulluu irratti raawwatamaa jiruun gaaga'amni lubbuu fi qabeenyaa dhaqqabaa kan jiru yoo ta'u reeffi namoota guyyoota 3 darban ajjeefamanii daandii irraa akka jiru maddeen naannicha irraa Oromiyaa Miidiyaa Neetworkitti himaniiti jiru. Halkanidhaa immoo sa'aatii 3 walakkaa irraa jalqabee waraanni mootummaa Ooraalee fi Tiyoottaa 18 aambulaansiin dabaalamuun gara magaalaa Kamiseetti darbanii jiru jedhameeti jira. Ministeerri ittisaa biyya ajjechaadhaaf isa jedhee naannicha irratti komaand poostii labsuu isaa ibsuyyuu ajjechaan uummata Oromoo irratti hufee jiraachuun ibsamaati jira. Wallagga lixaa, qeellamu, wallaggaa fi wallagga bahaa keessatti hidhaan humnoota tika mootummaa Itoophiyaatiin raawwatamaa jiru cimee itti fuumaddeen gabaasaniiti jiru. Qodina wallagga lixaa aanaa lataa sibuu magaalaa Gorii irraa gaafa eebla 15 dargaggoon gadaa sanbatoo jedhamu qabame yoo hidhamu kanuma hordofuun har'aa ganama eebla 20 bara 2021 dhufanii abbaa isaa sanbatoo qumbii humnoonni mootummaa waraana mootummaa wajjin ta'uun fuudhanii deemu maatiin hidhamtoota Oromiyaa Miidiyaa Neetworkitti himaniiti jiru. Oduma walfakkaatu godina wallagga lixaa aanaa Boojjii Dirmajjiitti waraanni mootummaa Itoophiyaa maqaa sakatta'iinsa waraana bilisummaa Oromootiin garas bobbaafame namoota nagaa hedduu ukkaamsuun mana hidhaatti darraa jiraachuu maddeen Oromiyaa Miidiyaa Neetworkitti himaniiti. Hidhamtoonni Boojjii Dirmajjiitti erga hidhamanii waggaa tokkoo fi ji'ootaan lakkaa'aman mana murtiitti hin dhiyaanne kan jedhan maddeen mootummaan namoota nagaa maqaa adda bilisummaa Oromoo shanee wajjin hidhata qabdan jedhuun hidhee mana hidhaa keessatti darraa jiraachuu ibsaniiti jiru. Oduu gabaaboo biraatiin dargaggoo Mohaammad Deeksoo erga humna tikaa mootummaatiin waajjira poolisii aanaa lammaffaa magaalaa Jimmaa fuulduraa butamuun achi buuteen isaa dhabamsiifamee 7 ta'us hangammaatti eessa akka jiru arguu hin dandeenye jedhan maatiin isa. Komishinii mirga namoomaa Itoophiyaa kan damee Jimmaattis hordofaa ture kan jedhan maatiin haa ta'u malee hangammaatti qabatamaan Muhammad haala akkamii keessa akka jiru baruu hin dandeenye jedhan.
Kampi polisi humna da oromia kan magala jemma ti harga muke sa ti hedame jira ode fanno jadun alati mati ni jan arge ache jira cuisa huan timir kana henjuru jadera opolesi Muhammad dek so pel pelan oromia media ne to kedo pesem yero amam oromia bakot heduti humno ni warana namo ta hedaman itu anna sera jala jiran mana heda rabasun ache sa wan jira ni fnutis ba e ad of nature rah jade jira mati kunim komisionin merkana muma Ethiopia kan dene jemma tis pel pelle dimma kana waita gafa neti kama dimmi ilalo hunda tit alaya barre sine darga gongkun esa akajuru gafa cha turus hanga mati ifati debi nufilla tamne jidani cicrum Billboardin gamesa siyasa Ethiopia Jawar akka hida bahu gafatu Amerika kutabul cinsa Minneapolis dandi gudda highway sagaltami afur jadamu irrati tabbatun epifame cicram. Billboardi kanah kan tabe dada toto oromo Amerika kutabul cinsa Minnesota yokan oromia terno jiratan gare shamsia hope fur jadamu yotau baka billboardi cete tabbate dandi magalam akka Chicago, Michigan fi magalota Amerika gurguddo bro wal qunnamsisan irra jadame cicram. Billboardin yokan